Dargaggeessa kiyya ka amma bahar kuteessa jedhaniin. Bahar kuteessaa beek, bahar kutee beek. Bahar kutee dhufee beek. Jarmalii harramatee UK hiikkatee beek. Katabi nasiiba. Miskiina wallahi. 2017 maali kan dhufe sun sheekh? 2000 fi meeqa gaafni asii dhufe? 17 gaafa nan dhufe ijoollee bishaanii jedhaniin. Ijoollee bishaanii jechuun sadarkaa. Sorry, I'm sorry. Ijoollee bishaanii jedhan. Aboo ijoollee bishaanii san waliin naa qabaan jeetu. Nama muraasa tokko na arganii dubbisee beeku. Muraasa tokko taa'ee dubbisee argadhee dubbisee beeku. Baga ijoollee ibiddaan ta'in ijoollee bishaanii ta'e. Baga ijoollee silaa ijoollee ibiddaa taatanii fitinaan nu buute. Baga rabbi ijoollee bishaanii isin godhe. Namuu bishaan irraa uumamee beeku. Mimmaa inni beeku. Abbaan keenya Adam malee nuti hundi mimmaa inni beeku. Namni yeroo takka ni karoorsa. Yeroo takka hojiitti hiika inshaallah. Har'a ni karoorsina. Yeroo muraasa booda immoo hojiitti hiika. Namuu dargaggeessi kiyya akka humni teenya bakka malee ittiin dhumne, akka ifaajeen teenya bakka malee ittiin dhumne, bakka rabbiin jaalatutti akka dhumtu ani naaf gala. Amma isinii as jiru kanarra namni harka sadiirraa yoo waa'u cinaan tokko ka isin fakkaatu ka bakka biroo jiru ka amma alatti hafe akka jiruun beekaa beek, nama waa beeku beek, nama waa beeku baabaa kiyya. Harki cinaan tokko dargaggeessuma qalbii laafaatu fuula kiyya dhufe malee namni sakaalamee haalli inni jiru isa sakaale, eega baqarraa sakaalame, bahari irratti sakaalame, sakaalli itti guddattee hoggaa as dhufus dachaatti taatee namni magaalaa keessatti hafe cinaa keessan kana ta'uun shakkaa beek irraa oole waa xiqqeeffachuun gaariidha. Hanguma kana qofa keessaa laallee gammadaa jirra malee wanni qalbii nama cabsuus akka jiru numan beekaa beeka. Akkamitti namoota umriin isaatii fi jiruun isaatii fi duruu sarara gallakkise GBS'n harkaa badu jiru kana akkam goonaan hojii manaa isinii haa ta'u inshaallah. Wajji dhuftanii wal beeytanii hojii manaa isinii haa ta'u. Milkiin teenya ta duniyaa ta akhiraa diin keessaa beeka. Karaa gabaaballeen horuu yoo barbaanne diinitti yoo harka maranne qofa. Jiruu bareedduu jiraachuullee yoo barbaanne caayaa amantii ka qur'aanaa kana jalatti yoo jiraanne maatii tola, ilmaanii tola, nuutu tolaa beeka. Jiruun silaa waa xiqqumaa beeka. Nama hanga amma as dhufee har'a talaallii fudhate kittibaat beet labeet kittibaat waan jedhan tokko jira. Warra talaallii hin fudhatiin ka duruu dhukkubsate ka yaalinsa kophaa barbaaduu hafee beeka. Silaa narraa hafuun irra hin turree beeka. Ani hoggaan dhaammadhu haqama'us hundinuu koottaan jedhe. Hundinuu ilmaan kiyya jee ture beeka. Basii galee. Basii galaa. Hundinuu. Eessa kee akkam goona silaa ijoollee sana? Nama biroo qabdi. Miseensummaa wayii jirjiirratti amma dura miseensi laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah beek. Miseensummaa jirjiiranne. Haala amalaa duraa jirjiirame malee miseensummaa jirjiiranne beek. Barakallahu. Amma si galee ijoolleen sun badde jettanii narraan dhiisina hadaraa. Silaa yeroo dheeraa garee as jiraadhee ijoollee san waan dhaqqabu, ijoolleen sun hammaatte jettanii dhiisina, akka saahibatti akka wajji jirtanitti naa qabaatu. Qabaa ofi dhiheessaa. Yoo isinit dhufuu dadhabe itti dhaqaa. Itti deddeebi'a. Inshaallah rabbi isin gargaara yoo rabbi fedhe inshaallah. Nutillee dhufneetuma gaalli biyya oole fakkaata. Bayxi biyya wajjii balachu. Sheekh Hussein biyya ija takkaa dhaqee ija takka qabatee jee bara. Nama fakkaatuu jechuun makmaayisa kun hundi isaa badaadhaa beeku. Gaalli biyya oolee fakkaata jechuun ni gangalataami. Biyyuma inni keessa oole san yoo biyyee adii keessa oole adii ta'a. Yoo biyyoo diimtuu keessa oole diimtuu ta'a waan gangalate. Isan ati amma biyyuma dhayxee fakkaata yoo jenne diinitti ni ta'a. Akkuma safuu kabajaa itti guddannetti illee ni ta'a. Hin ta'u. Waan itti nama fakkaatantu jira. Waan itti waan sheer goonu jira. Waan sheer hin goonee jira. Akkanuma galaame. Bara akkanuma isiini. Waan namarraa qooddannuu jira. Waan hin qooddannee jira. Kuni waan ani isinii dhaamu. Namni sheekaa amma dura achi hin deemu jira gara waan haasa'uuti. Namni sheeka ta'e ka darasaa ta'e ka as keessa jiru. Itti gaafatamni isaa dachaadha. Akkasuma beekaa ta'u. Isin amma waa'ee amantiitiif hoggaa jettan eenyutti quba laattan? Jara kana quba laattan, sheekotota kana quba laattan. Rabbiinis isaanuma quba laataa beeka. Akkasiin beekaa. Duraan Rabbi isaan kaase. Silaa adaba godhanii isinuma wajji taa'anii wayya ture. Miskiina wallaahi. Sanii isin wajji taa'anii wayya ture. Akkuma nuti amantii teenyaaf jara kanaatu nurraa gaafatama yoo waa'u isaantu xiqqoo nurra wayya jennee quba laanne Rabbiin isaanitti quba laate. Katabinaa si hima kana. Yoo isaan beekaa isin odoo isinillee naa si hima. Rabbiinis isaanitti quba laata. Odoo ati as jirtu namni kun akkana tahee. Mee gaheen tee maali? Mee maal goote? Bar maa qajeelchuu maa qajeelchuu ooltee mii beek? Qajeelchuu kamitti danda'u? Gaheen tee maali? Maal goote mee ati? Namni haga danda'u waa godhaa beek. Sheekkotiin Darasoonni, du'aanni, imaamman as keessa jiru amaanan isaanii dachaa tahuu beekanii muhaadaraa reefu inni amata jee ani baatii sadiin barbaada. Ta biyya keessaa yoo xiqqaate dheerate jenne baatii sadii har'arraa taakka jennee baatii sadeen har'aa eessatti walitti dhufna jara kana wajji sheekan kana wajji. Amata keessatti yeruma sadii yoo afur goota wa in atmamta ashiran famin indik. Ee miskiina wallahi. Amma si galee. Yoo yeroo afur gootan sun isin biraayi. Ani immoo yeroo sadii isin kadhadha. Amatatti yeroo sadii. Tuni magaalaan womaarraa kana haala kaawwatu. Baatii sadeenarraa magaalaa takka. Namni ganama alhadaa waliin dhufee asrii galu. Namu mana saggalu. Odoo wanni tokko duraan tuqamu. Boqannaa ta'e immoo rabbi achi keessa sii godhatu. Ni qeebala dargaggeessi. Ee moo'ee. Akka reefu gurbaa sobdan sanitti na sobuu dandeessan. Ni qeeba waan isin kadhadhe kana dubbiin wama lama no yoo yes. Amma sii galee. Garuu umaa biyya faranjii jirra. No illee yoo jedhan annuman qeebala. Karuma kanaafi. No moo yoo yes. Ee miskiina wallahi. Warri waan kottaa sheekotinis sheekh mata wal kottaa dhaabbadhu asirra dhaabbadhaa isin. Si qofaa mi sheekh atis sheekha kottu amata meeqa kitaaba daliilchaa ture. Kos zaakir atis atis kottu sheekh Abdurrahmaan kottaa akka dhaabbadhaa isin hundi keessa asirra dhaabbadha ana isinii gadi hin jira. Sheekha biroo si kaasisii beeka amma. As booda yaami sheekha biroo si beeka. Daf. Hin jiru wanni dhokatanii ta'an sheekh. Kareefuu kitaaba nuu qareessan yaami. Laki kareefu waa nuu gorsisan isi yaami. Saafi. Sheekh Saafi. Yaa. Tokko sheekha hin dhiisin. Ani dhagayaa waan isin himu. Laki uf beeytaami sheekha yaami. Yaami maquma isaati. Eenyuun? Sheekh Qaasi. Hootu sheekh atis. Hoo sheekh Sali. Ok ok ok. Laki asir asirra sheekh. Ol isin baasuu deemna har'a inshaa Allah. Hootaa sheekh Sali. Sheekh Abdallaa na dura wajjin haadha dhagee wayiif hin deemaa. Wayiif hin deemaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maquma yaame. Namni dhaqoo isin jettan yoo jiraatan malee yoo dhaqoo isin jettan illee kana naan jedha yookaan ammoo tokko tokkoon isin ni yaama jechuudha inshallah. Kanaaf manguddooleen dabalmoo ishee Lakki manguddoo hin dabalne. sheekha qofa. Manguddoo guyyaa birooti. Ayyee. Ustaaz Abdul Malik. Ustaaz Abdul Malik dargaggeessa. Oh. Mutaara. Namni yaamame namni har'a asi sheekha ta'ee hafe nama markaba nuu irraa hafe beeku. Qatabinaa siima. Sheekh Abdul Salaam. Ana jalaa fuudhi wanta. Sheekh Sa'iid. Arratti dhiisam. Sheekh Sa'iid Sheekh Umar Bultun irraa. Sheekh Abdurrahman Bultun irraa. Sheekh Haaruun. Maali booda sheekha maal dilli kun sheekoo hajee. Illaa lillah. Awaate mucaa. Sheekh Muhammad Rashaad Bultun irraa. Waraabuu jirta? Sheekh Muhammad Yaasin. Waraabuu jirta? Waraab jara kana. Jara kana. Sheekh Seifu Ustaaz Seifu. Sheekh Hussein Umar. Sheekh Hussein. Saboo. Ta sheekha namni hundi sheekha moo beekaa akkana gootan. Garii asii gabbaa namni dhedheeraan as isin gabbuu akkaasi. Ota nama dheeraa gabbuusaa nama dheeraa. Namni dheeraan gabbu'aa. Namni akka qoca mataa garraa irratti malee chayina. Gurba. Mee namni moobaayila bareedaa qabu footoo naa kaasu. Booda naaf dabarsi. Lakki lakki jara kanan bara jaran bara ana maal na kaasu. Bareechi immoo hadaraa. Sheekh Abdul Jawaad. Sheekh Abdul Waahid. Sheekha ga'ee dhiisaa. Dafa kan dafa asirra jira bara listii isaa qabaatu. Sheekh Umar Rashaad hin jiran yaa. Sheekh Umar Rashaad asin maali? Ok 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 Sheekh Umar Rashaad. Sheekh Muhammad Abdallah oh number 1. Sheekh Abdul Waahid. Sheekh Muhammad Abdallah kinki la da post ko isa. Sheekh Siraj. Sheekh Abdul Aziz Birmingham. Boomee footoo bareechite. Mashallah. Qaccilloo bareechi guddaa. Si'imeetiin jira. Yes. Waan inni kaleessa asitti dhiyeessite osoo waggaa 10 illee qaree ammaan booda hin danda'u. Ani kaleessa hin saalfadhee qaalicha akkana kana guyyaarraa ani Abdul Aziz jedhee yaama yoo isa jedhu hiyyumaafuu hin saalfadhee. Mashallah. Abdul Aziz jechuun edaa kana baga argitan isin hundinuu. Ga'ee Sheekh. Sheekh Abdurrahim unoo. Oke, apa sih yang mana maqaan isaa as keessa jirre asirratti argama. Sheekh Muhammad Rashaad, Sheekh Hussein Lasarra, Sheekh Muhammad Abdallah, Sheekh Abdul Nasir Haji Ali, Sheekh Abdul Rahman, Ustaz Safi, Nama hafizaa kana darasaa Ustaz jirtu qofa Umar, keessatti jiru nana Abu Jawad jedhama nama Abu Mujaddid irraa eebbifame Dr. Iman irraa fa'a. Sheekh Muhammad Yusuf Kameraa Hussein, Waa waraabumu. Sheekh Hashim, Sheekh Abdul Qadir, manguddoon keenya isaan kunillee Sheekh Abdul Qadir, haga ammaa kanatti duubatti hafanii Sheekh Abdul Qadir, Ustaz Zakir, Ustaz Orsa, Ustaz Ahmad Safi, Ustaz Ziyaur Rahman, Obsaa nama kenni as gootan. Sheekh Abdul Salam, Itti kenni, itti kenni Sheekh mucaan. Musa, Itti kenni. jiranii osoo jiraatanii waan jennaani. Si yaamee bara. Sheekh Abdullah Qasim, Ustaz Qasim Oduun guddatini itti kenni kootu. Ustaz Hasan Hasan Mamme, Hasan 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 hin dhufne Achi as. dhaqi jedhame. Hasan Mamme harka afur akkasitti dhufne. Inshallah. Hasan Mamme, Ga'ee dhiisi Sheekh. Sheekh Abdurrahman Daud, Sheekha nu ga'a dhiisi. Nu ga'a Sheekh. Inshallah. Assalaamu alaikum. Isin reefuu waan ani isin gaafadhe yes jettanii bara. Karoo kanaame. Ani duraan illee takkaa isin biraa waa dhabee ni hin beeku beeku. Aslumaa hawaasa waa gaafadhee guyyaa dadhabe ni hin jiru yoo cubbuu taate malee. Isaanis wanni hin gaafadhu baatii sadeen san qofaame. Ummata kana duniyaas ta'ee akhiras ta'ee milkiin isaanii isin irratti hidhaadha. Akkasuma beekaa kana. Fashalallee ta'ee milkillee ta'ee diinii fi diinagdee illee isin kana irratti hidhaadha. Akka jirutti amaanaa rabbiiti. Amaanaa tana irbuu tana karoora isin baafattan diinii fi da'waadhaaf jarri kun ni gargaarra jedhee baay'ilama seenire. Hadaraa ummata afaan akka asin deemu ummata dura akka achi deemtan. Diinii fi duniyaan ummanni kun hawaasummaan diinagdeen akka milkaa'u maqaa ulamaa'ii biyya teenyaa san tokko tokko xarafa sallaaha duuroo baalee xarafa jiruu fi asii bani shangul jiru maqaa ulamaa'ii saniitiin amaanaa isinii kennan. Namni kun akka reefu ustaazni nu barsiise namni kun hundi galgala galgala qilleensarra bahee waa banatee tuuta takka godhatee qilleensarra haasawaa qoftiin furmaatan ta'u nama ijoollee kalee nuti asii agarre akka ishee saalii ijoollee muraasa asin nu garsiisantu uummata keenyaaf furmaata. Namuu ha qilleensarra jirtan cinaa tokko lafa gabbu'aa miila tokko achi dhiifadhaa hawaasatti nuu jabaadhaa amaanan tanaa taa'aa ofirraa kota. Allah akbar yaa haayisin. Amaanaa irbuudhaa beek. Irbuudhaa beek. Amma si galee alhamdulillah jaame. Alhamdulillah. Namoonni dilli kun yoo dhugaan hawaasa UK jiru kanaaf yaade jarri kun ni gayan. Nama tokko dabalatan barbaachisu. Isin karoora amantiidhaa, karoora diin, ka hawaasummaa, ka diinagdee, waan isaan karoora qaban irratti naa gargaaraa. Maal jettan? Inshallah. Inshallah hawaasa kiyya. Namni hundi maaliif maazaa qaddamta lidiinik nuti isin warra ergamee beek innamaa bu'istum jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ergama qabnaa, dhaamsa deemnuun qabnaa, biyya teenya gaafa duraa amantiin gaafa biyya teenya Afrikaa kana gaafa Afrikallee haa ta'u bakka biroollee dabalatee yeroo amantiin dhayxe Warra akka keessan kanatti Yaman irraa naggadaaf Itoophiyaa dhaqe baay'inaan warra sanii wajjin itti amantiin bifa da'watiimi. Namootuma kanaatu waa qabsiifatee biyyatti hin dhaqe. Isin amma akkas. Waa qabsiifatanii dhuftan, waa harkaa qabdan. Waan harkaa qabdan san yoo raabsullee dadhabdan, namalleef kennuu dadhabne, ofii itti hojjetuu akka hin dadhabne. Yoo nuti hojii bareesse addaa'i saamit jedhaniin, nama da'waa godhu ka sagalee hin qabne, ka sawtii hin qabne jechuudha. Daa'ii callisaa jedhaniin. Daa'iin callisaan kami? Hojii. Ni hojjeta, diinsaa ni dalaga, amantii isaa ni eeggata, ammoo nama dubbisuu hin danda'u. Namni hojii isaa laalee maal wanni ati hojjettu kun ja'an. Daa'iin kun addaa'i saamit jedhaniin. Jabaadha, inni kun beeka. Diinni irraa wanni nuti dalagnu, wanni nuti hojjennu hundi ergaadhaa beeka. Ergaadha. Nama birootiif ergaadha. Wanni nuti hojjennu, wanni nuti bareechinu, hojiin nuti tolchinu ergaadha. Amaanaan nuti qabaannu ergaadha. Sheekh Yusuf Nuree qissaa tokko naa hime. Jajallisellee fokkisullee haga irraa naa galee isinii himaatu. Sheeka tokko biyyuma tanaa bar Landanuma kana sheekii wayii baabura yaabbate. Baabura wayita yaabbate kafaltii tikeeta duraan hin muranne, kafaltii odoon kafaliin ture bakka taa'utti. Warri kafalchiisulleen warri gaafatulleen tartiiba isarra hin geenye. Qalbii isatti maallaqa kana niin kafalamoo hin kafalumoo, akkamiin ta'a jedhee waswaasus seenee jee sheetichi sun. Shee Yusuf gaafa dhufe ati qajeellotti irraa dhaggeeffadhu, qissaa irra deebi. An amma numan bobbocolaa gabaabduuti. Nin kafalamoo akkamiin ta'a, nin kafalamoo akkamiin ta'a, nin kafalamoo akkamiin ta'a jedhee odoo olii gad cinqatu, nin kafala jedhee muratee hoggaa bakka bahiinsaa ga'e maallaqa namticha takka bakka kaayan kaayee yoo namticha kenne. Namtichi maal jee shufeerri? "Najahta imtihaan" jee jee. Fatanaa dabartee jee ati sheer. Namni keessan hedduu na sobaa ture. Dhiiroo kun har'a irra jabaa fakkaata, mee kana nin laala jeetiin si eegaa ture jee. Amma si galee Shee Yusuf gaafa gaafa dhufe qajeellotti irraa sirreeffadhu. Kuni xiqqoo nama wanni fakkaata, kun har'a mee na sobamoo, kun akkam jeetiin laalaa ture. Ati fatanaa dabarte jeen jedhu. Wanni nuti hojjennu hundi, wanni nuti fokkifnu amantii teenyaa itti gaafatama. Waan nuti bareechinu amantii teenyaa itti faarfama. Amaanaan dhugaa dubbatuun waa odoon zigaalletti waa isinii himatu. Amma biyyi isin barbaada manaa baatan UK tana malee, yoo gaa biyya birootti dabartan malee haftee asii achi maa ustad. Amma biyyi ganaa itti dabruu deemtan, yoo gaa jaartiin faan isin fuutee Ameerikaa isin galchite malee, akkana hogganaabe, biyyi amma isin ganaa itti dabruu deemtan tana malee haftee hin hafne bar. Bakka deemtaniif dhuftanii bar. Hadaraa, hangi karatti gootan isin gaha. Eega as geessanii hin kijibinaatu, hin kijibina. Yoo ta gaafa karaa deemtanii san ni rakkanne, akkanan ta'e, siddeetanyaa turre, gaara keessa galla, Faransattis akkana cinqamne yoo jettellee, ta eega as teessee yoo maal jette hogga gaafatama. Maaliif inni akkana jedhani beektaa? Nama eega Keeniyaa irraa kijibu ilaa ammaa kijibni jiruu sarraan hafin hin beekan. Akki itti waa fudhatullee kijiba, akki itti kennullee soba, jiruun sobumaan eega guyyaa manaa gabba'ee ilaa irratti sobni irraa hafuu dide. Dargaggeessa kana taatee du'ii dabri malee kijibdee waan fudhatin hin fudhatin, kijibdee waan. Humna Rabbi sii kenne hojjedhu, uf jiraachisi, jiraadhu. Humallee nuun ergin. Ee miskiina, wallahi. Warra keenya gargaaraa jagariin hin gargaarin. Eenyu dirqama sirra godhe? Hin gargaarin. Firii takka hin gargaarin. Ufuma gargaari. Hadaraa, eega biyya tana geessan kijiba doosee keezii kijibaa achuma muraatu. Maal hin taane yoonni kun? Moo anamma mana mana haasa'u jira moo zaahir? Bara waan rafu amma numa dhaga'aa bara. Dubbiin tiyyatuun lafa jiraatuu dhabuun ni mala, ammoo jiraachuun ni mala, bakka biroo akka jirtutti hin beekan. Kijibni, wallaahi waan asii himu, kijibni soba xixiqqaa bira dabree darajaa ulfina maatiidhaa, jaarsaa jaartii waliin hiikin, seera dura dhiyaatanii wal hiine jedhanii hannaan wal bira dhufaa. Dhugaan si himu jira beek. Namni jaartii galmeessee jaartii tiyya jedhee waraqaa itti fudhatuu sodaatee beeki, boodan ittiin nyaadha jechuudha. Akka itti himuun dhabe malee silaa gurratti si hima. Waan akkanaa namni ol fuudheen dubbatu beeku. Akka itti isinitti himuun dhabe gurratti. Kijibni dhukkubni kijibaa sun yoo isinit dabre an keessa hin jiru beeku. Duniyallee fashala, aakhirallee fashala. Namaa ture haadha abbaa kiyyan kaaddama je'ee maallaqa mootummarraa fudhachaa ture. Haadha abbaa dullootaa isa bira jira. Jarri nama hordoftii beek, gowwaami jarrii beek. Dhugaan tajaajila haadha abbaa kennaa jira moo kam jedhanii hordoffii jira. Isa duubaa mana dhufan. Inni tiraaga dalagaa beek, maal jedhanii makiinaa guddaa sana. Takkaa manaa hin bullee bara. Mana haadha abbaa bira dhaabbataniif dawwalan. Aloo eessa jirta jennaan haadha abbaa kiyya bira jira jedhe. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Jarri aboo waan jettu kana ni beektaa jedhanii. Akka itti amma nutti haasawaa jirtu kun sirraa dhugumaa jedhanii. Maallaqa dur kafalamee dabellee kafalchiisan. Waliigallee moo waliin galle? Rizqiin kijibdee nyaatu funyaanin si haa baatu mixaaxis dhaabda anaa si galcha achitti. Hadaraa jiruu teessan sobaan hin jaarinaa. Nabi akki jee sallallahu alaihi wasallam albirru xuma'aniina wal kadhibu riiba. Dhugaan xumaaniina. Eenyutu dura dhugatti gammada? Ha dhugatti dura gammadu eenyu? Ha dhugatti raahaa hogga dhugaa dubbate raahaa dura argatu eenyu? Sii bar. Yoo soba dalayde ha dura rakkatu eenyu? Sii. Nabiin tanaaf akkana jaa. Kijibni roora'iinsa qalbiiti jaa. Roora'iinsa si buusa. Waan kijibde bee yoom keeziin tun nabbaatii yoom natti dhaqqabamaa yoomiin qabamaa. Kanaatu raahaa si dhoorka. Rafullee sitti hin dhiisu. Waa shakan jennan ati ufuma shakkite. Yahsabuuna kulla sayyatin alayhim. Uf shakkite. Bakka wahii yoo dhiyaattee xiqqishuma jechi si deebi'e ni shakkita. Wahii mul'atee jetta. Ha gammadu eenyu dura? Abbaan. Cubburraa ha rakkatu eenyu dura? Abbaan. Kana dargaggeessa kana fireesh. Ee fireesh dargaggeessa wallaahi. Fireeshii kiyya kanatti hin dhaama. Yaa fireeshii tiyya. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galee yaa fireeshii. Hadaraa jiruutee sobarratti hin jaarin. Talamaanii amaanaa. Amaanaa wanni hundi amaanaa beeku. Hojiin hojjennu amaanaa akka ta'e ni beekta. Hojiin hojjennu amaanaa maallaqatti fudhannaa bara. Hawaasni amaana. Hawaasni wajji jiraannu amaanaadha beeku. Waan hawaasa kana tolchu, waan hawaasa jaaru, odoo ogummaa qabdu, odoo beektu, koo biyya faranjii jirraami maaltu na naqeemi an jettee yoo goda seentu, goda ibiddaa si naqa rabbiin. Hawaasa ofii wajji rakkachuun amaanaadha beeku. Amaanaa haa jabeessinu. Amaanaa namaatis, amaanaan ta mootummaatis amaanumaa bar. Namni garii mootummaa ni cabsatan seeyaa bar. Akkasii fi barbaadaa fi. Amaanaa bar. Hojiin si kennamte amaanaa. Bakki ati itti godhamte amaanaa. Ashaaraa xiqqoo takka. Jara reefu an as dhaabe sun kalaas ganaa sheeyni jara san achi baase itti amaanaa kenne nuti waa'ee keenya isaantu gaafatama jedhanii galaa rafaa jechuu kiyyaamii beek. Namuu gahee qaba. Namuu gahee qaba. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namuu gahee isaatiin dhaabbate. Bilaal ni azaana. Tokko ka biroo immoo Ibnu Abi Mahzuufaa jedha Huzeyfaa jedhani ni iqaama. Amma sila azaana fi iqaamni wayi haga sunda hojii guddaa ulfaata akkasiitii mi bar. Hassaan binu Saabit ni geeyrara. Ee miskiina wallahi. Kitaaba hadiisa dila san akkasitti akka Abi Hureyraa faa Amr ibnu Aas faa hin beeku. Ni geeyrara immoo. Hoggaa geeyrarri dhufe hoggaa dhiirti lolli wal seene Hassaantu as bayatu. Nama jaynoomsa ni geeyrara. Geeyraruma kanaan itti sharrakee beek. Nabi alayhi salaatu wassalaam Hassaan kootu deebisaa godhi jedhaniin narraa. Waruuxul qudsi ma'aka jedhaniin. Allahumma ayyiduhu birruuxil qudsi. Yaa Rabbi Jibriilin jabeessi. Kod deebisi jedhaniin. Namni biroo hundi hafe warri kitaabaa. Geeyraraa as bahe. Geeyrarri maaliin qooda fudhataa jira amma kun? Geeyraraan qooda fudhatee bar. Maaliin amantii isaa kaaddame amma? Nama jaynoomsuu geeyraruudhanii qooda fudhate. Kanaan beekamee beek. Hajawta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allaahi fi zaaka aljazaa'u. Akkana jaa beek. Deebisaa kennaa beek. Hassaan bin Saabit. Hundi sahaabaan abbaan qabeenyaa qabeenyaan abbaan yaadaa yaadaan namuu waan isa bira jiru gumaachee Diin diin ta'e malee abbootii qabeenyaa kophatti yoo hawwu hayyoonni qofti yoo hawwu sheekotiin qofti amantiin isiin fiddelleen hin jirtu ganallee fiduu hin dandeessu beek. Amantiin ta'e ummataati. Abbootii amantii hajaan nama biroo qaba malee nuti nuti hundi abbootii amantii. Nuti keenya sheekuma jennaan malee abbootii amantiiti. Abbootiin amantii nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jee qofa. Namuu waan dandeenyuun amantiirraa qooda haa fudhannu. Akkamitti uf tolchuun matuma keenya tolchinee fardii eeggannee waan rabbi nurraa eegan dhaabbatuun diiniif gumaataa beek. Maatii teenya tolchuun bultii tolchuun diiniif gumaataa beek gumaachaa jira. Ollaa haqa ollaa jabeessuun silaa ollaa waa jiraami. Haqa ollaa jabeessuun saahiba wajji hojjettu saahiba wajji hojjettutti tola ooluun diiniif gumaachitaa beek. Wasaahibi biljambi jechuun bar ashariiku fi safar nama xayyaarri walitti fide habaasni walitti fide. Daa'ii tokko ka biyya Arabaa biyya Jarmanii deemaa je. Nama faranjii tokko nama hoggaa taa'ee je. Kursiin gaa bar kursii waliin nama fiddi. Ani gizeen tikeeta muradhe kursii du'aayin itti godhaa bar. Yaa Rabbi nama asiin na bira taa'u haa asiin na bira taa'u san. Yaa Rabbi jara san natti hin godhin jee. Firraa hin kadhadhe yaa Rabbi jara san natti hin godhin jedhe. Karaa dheeraa kana jarri sun yoo takka asiin si teesse takka asiin si teesse akkami galtaa wati. Tashuushaa beeki qalbiin raahaa nama hin qabdu. Nama kana wal moggaa teenyee jedhe. Maal godhe ni gargaare. Maal nama gargaaran kursii irratti? Yoggaa bishaan dhufee dura isaaf dabarte. Yoggaa bunni dhufee dura isaaf dabarte. Nyaatas dura isaaf dabarte. Maaliif akkana gootaa jedhe. Jarri waan akkasii hedduu qabdu beek. Maaliif akkana gootaa jedhe namtichi. Amantii tiyyaan na ajajaa jedhe. Akkamitti wasaahibi biljambi jedhe Rabbi Quraanatti. Asaahibu biljambiin kun tafsiira gariitti bar ashariiku fi safar jedhaniin. Nama imalti walitti fidde kursiin baasarratti baaburarratti xayyaararratti kursiin walitti fidde tolatti oolaa jechuudha. Amantii tiyyaan na ajajaa jedhe akkamitti akkanatti kitaaba tokko ka afaan Jarmanii kennee fi tafsiira tilifoona wal jirjiirratanii namtichi sun islaamawee naa bilbilee jedhe. Waan bareedduu hogga hojjannu waa gumaachaa deemna. Oollaa hoggaa tolchine waa gumaachine. Nuti amma iida wal geenya markaza qabna. Markaza inshaallah ni qabna yoo rabbi fedhe. Ammoo wama takka isin kadhadha ammoo. Qajeeloo dhaggeeffadha. Waan ani isin kadhadhu markaza san eessatti jaarrarratti narraa waliin lolin haadha. Ganda keenya ganda keenya ganda keenya jechuutti waliin lolin haadha. Bakkuma takka hixaa buusaaf bakka rabbi buuse. Waan nama keenyaati nama keenya calaqqisa. Bakka fedhe haa jiraatu. Ammoo bakka inni jiru san namni wayyamni jiraachuun suni dirqama. Harki wayyamni jechuudha. Hadara yoo kanarratti wal loltan irbuudha akkatti naa qaba. Maaliin jechaa ture? Maaliin jechaa jiraan jedham? Lakki waan hin karaa dhaabeen qaba. Maal jedhe? Wayin haasawaa ture. Maal? Ollaa amma hogga markaza qabnu nuti. Markazni kun yoo keenya ta'e yeroo akka ayyaanaa yeroo takka takka asii wal geenyaami karuma kanaami. Waan dhuganii fi buskutaa fi waan tokko tokko qopheessinee warra ollaa kana jiru kan musliman ta'in koottaa sagantaa wayii qabnaa jennee yoo afeerre dhorkadha. Achuma taa'ee alaalu gaaf tokko masgiid Toofiq akkasii godhee beeku. Namni nagaya sirraa harkata. Namni dhufee tattaa'ee laalee hay isin kanuma hojjettanii mana kanatti asriin gahee salaatan. Amma wanni mana kana keessatti hojjetan kanumaa jedha. Ee kanuma hojjenna jedha. Ajaa'iba jedha. Amma oollan maal argate? Nagaya argate. Sabi jarri tun maa waliyyaatii jedhee waan inni qalbii keessaa qabu deebisaa argatee beeka. Nagaya uumnaa beeka. Nabi sallallahu alaihi wasallam bimaadhaa ya'murukum Jaafar Najaashiin maalitti isin ajaja nabiyyiin keessan jennaan dhugaa dubbatuu rahima maxxanfatuu ollaa jabeessuu amaanaa jabeessuu nu ajajaa jee. Wa husnul jiwaar nama wajji hojjannu bakka hojiin waliin nu fiddu. Hojiin wayii muslimaa fi kiristaana qabdi bakki hojjetan. Nama hundaa waliin dhufu. Nama hojiin waliin si fiddu san tolatti oolta gaarommina agarsiifta. Shari'aadhaa beek. Wanni siimu jiru diinii beek. Gaarommina agarsiifta. Tolatti oolta. Wama xiqqishoo takka. Yoo xiqqaate Edaa namni muslimaa nama gaariidha jechuu agarsiiftan. Yoo xiqqaate. Yoo jab dubbiin cimte gama keetillee dhufuun ni mala. Miskiina nama sii galee. Yoo xiqqaate immoo edaa namni kun namuma hojii jireenyi tahu. Edaa nama nama hojii jiraatu beeku jechuu agarsiifna. Bakka deemnu hundatti amantii haa calaqqifnu. Amma nuti biyyarraa baanee hoggaa dhufnu akkuma kalee isinin jee farshoo dhabneetiimi badii dalagan dhabneetiimi tuula bakka sanis tokkootu jamratul aqabaa tana hogga darbatan sheeyxana darbatanii jee akkas naan jee bar naaf himaa beeku bakka rabbi isaan ga'e sheeyxana darbatan jennaan sa sheeyxaanni kun Itoophiyaa irra jira moo makka jira jee egaa yoo sheeyxanuma darbuu taate Itoophiyaa irra hin jiru sheeyxaan achitti hin dhoytu mal sheeyxanni sila amma makka irra jira moo akka ati yaaddutti UK irra jira Gizee garii akka nama harkaa taatii bee. Yeroo garii akka nama harkaa taati. Haala bareedaan ergaa Islaamaati haalli bareedaan. Ergaa Islaamaati. Namuu waan qabuuni amantiirraa qooda fudhatee amantiin as geesse. Waa hedduu Sheekh Abdurrahiim illee sheekonni tuttuqaa turan. Diin irratti wal hin dhabnu. Diin tokkichuma. Nama hunda faranjii har'a islaamoyta illee wajjuma qabna diin. Diin gosa hin qabu, ganda hin qabu, biyyaas hin qabu. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil caalamiin. Ergaan Nabi Muhammad aalama sallallahu alaihi wasallam. Aduu har'aa booda wal shakkuun, wal bir'atuun sheekotii fi ummata bal'aa jirtus daangaan isii har'a. Nuti illee banni komatamnaa beeki namni kun ammuma usa malee adaba hogga gayyaa'e wahuma nu komataa beeka. Awwa sheekotuma tanaan nu cinqee afaan isaanii wallaallee. Hajuullee bannuma jiraa bar. Daangaan isii har'aan siin jee wal komii wanni jaal. Nuti garaagarummaan teenya fi teessan waan isin ol baatanii dubbatan nuti garaa keessa dubbanna. Waan isin ol baaftanii boochan garaa keessa boonye hangasuma garaagarummaan teenya. Nuti ree akkatti waa dubbannu qabna. Akkatti waa eeynu qabna. Miizaanni sheeka ta'eef as dhaabbatee fi sheekni gosa hin qabu hin dhageenye aadaa Oromootti. Dhageessa moo hin dhageenye? Mee manguddoon itti himamee yoo beekta. Hayyuun gosa hin qabu jedhan gosa hin qabuun tun gaa hiikan hiikan balleessinaati. Hayyuun kamaraati jechuudha. Sheekni hoo? Sheekni kamaraati. Hayyuun dhaloota ganda kana himata malee hayyuun kamaraati. Ani har'a waltajjii kana jira borummoo waltajjii birootiin jira ganda kana. Akkana wakkanaa miti. Waan wanni sun amantuma ta'e lammii tiyyaa jee isheenii gosa hin qabu. Miskiina wallah. Yeroo san na komattaa deebitee ati. Maal achii godha isheenii jettee komattaa akkami komattaa? Kuni duraanuu dhalootuma lakkaawwanna malee ka hundaati rabbi haa gargaaruu jette. Kana wakkanaa miti. Yoggaa walitti deebine immoo waan guungumnu ni qabna. Namuu ni guunguma. Ni hasaasna. Waan hasaasu ni qabna. Nurrallee hin beektanii beeka hasaasiisan illee an dhugaa sii malu. Ani beekaatii waa garii kana godha malee isinii bala. Nurrallee hin beektan godhu. Dhugumaa beeka. Afaanumaan akka bawwastan malee Masii galee. Allaattiin waan samiitiin lafatti wal loltu. Waan lafaatii samii wal lolti jedhan allaattiin. Wanni isiin barbaaddu eessa jira? Lafa jira. Bakki isiitti wal loltu yoo? Akkasitti obsa wal goonee hawaasa wal qabataa tokko taanee dargageessa kiyya ka amma bahar kuteessa jedhaniin. Bahar kuteessaa beek, bahar kutee beek. Bahar kutee dhufee beek. Jarmanii harramatee UK hiikkatee beek. Katabi nasiiba. Miskiina wallahi. Mee guyyaa tokko dargaggeessa kana welcome jettaniini. Namni dur biyya sana jiru ni jira. Welcome guyyaan jetteen jiraa hin nama kana bahar kuteessa kana. Ilma xiqqaa hijaan naqanii namtichi kun boru guddata. Boru cimuu ta'a. Boru abbaa qabeenyaa ta'a. Namni amma bahar kuteessi kun 2017 maali kan dhufe sun sheekh? 2000 fi meeqa gaafni asii dhufe? 17 gaafa nan dhufe ijoollee bishaanii jedhaniin. Ijoollee bishaanii jechuun sadarkaa Sorry, I'm sorry. Ijoollee bishaanii jedhan. Aboo ijoollee bishaanii san waliin naa qabaan jeetu. Nama muraasa tokko na arganii dubbisee beeku. Muraasa tokko taa'ee dubbisee argadhee dubbisee beeku. Baga ijoollee ibiddaan ta'in ijoollee bishaanii ta'e. Baga ijoollee silaa ijoollee ibiddaa taatanii fitinaan nu buute. Baga Rabbi ijoollee bishaanii isin godhe. Namuu bishaan irraa uumamee beeku. Mimmaa inni beeku. Abbaan keenya Adam malee nuti hundi mimmaa inni beeku. Mee guyyaa tokko dargaggeessi kun gaa amma hunoo qubatuu eegalee qubatee gattaa'ee guyyaa tokko welcome jechuu hawaasa keenyarraa dhabne yoo jee komiitiin akkamii jalaa baate. Ajajata. Moo hundi warra welcome jedhaniin ta'ee warri biyyaa use kami namni as ture mee? Ni jira kama 13 illee naa lakkaa'u jira, ka 14 illee jira, ka 15 illee jira. Takkaa dargaggeessa kiyyaa welcome jettee maaltu nu dhoorke? Anaa isin hima waan nu dhoorke. Waan nu dhoorke bakka hin qabnu, akka hin qabnu. Nama bakka qabu ka akka qabuutu welcome namaan jaa. Bar isin bakiila hin taane beek. Doynummaa lammiin tiyyallee hin qabdu beek. Bakka hin qabnu. Nama bakka qabuutu bakka sanitti nama yaama. Nama akka qabuutu community ta'ee waliin jiruutu welcome namaan jaatu. Akka dhabne, bakka dhabne. Ani amma yaaminni waraqaa an dhufeen Tawfiq Islamic Center Somali Community jedha. Ajalo dhaggeeffadhu. Hin dhaga'u mee awwal? Awwal hin dhaga'u. Maali yaadaa dhufe? Yoo amma bakka migreeshinitti afaan Somaalee nagaa matan akkamiin ta'a jechaa jiru. Communityn an bira deemu Oromoo. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Waraqaan an itti waamame mee nama Somaalee tokko tarjamaa achiin as yaamanii nama kana dubbisi yoo jedhan akkam abbaa kiyyaatiin godhe beekaa. Sanii irra rakkadhee dhageesse. Isin waraqaa teessan barreessitanii communityn nama yaamtanii? Ee, arra yaamtan, boru ni yaamtan ammoo. Asumarraa olaale sheeyni keessan jaarsi dullachi Afrikaa kun waraqaan inni. Maaltu jira kanaa achi? Amma isin du'a tanaa olii akka barbaadan babee. Arratti daangaadhaan siin jee, arratti wanni kun daangaa ta'uu qaba. Hawaasni community jabduun tahin mootummarrallee fayyadachuu hin danda'u. Oduu takkan siima dhagaye. Biyya san maqaan dha'u, amma jara santu natti mufata. Biyyuma faranjii tana bakka takka namtichi ambaasii tokko kan maqaa isaa kakaasaa ture warra dur biyya sanii baqate walii qabee, mee waan mootummarraa fayyadattan naa himaa jeeni bar. Banna muu faranjii aangoo qabu jara san guyyaa san geggeessee tanaaf akkas jaani. Jam'iyyaa waldaya gargaarsaa xiqqaa tokkollee godhannee madrasaa takkallee dhaabbannee jee bar sheekichi. Aboo, tana dhiisi ishee abalu. Mee bu'aan isin mootummarraa buufattan akka ummatatti hulaa hedduu jira, maal buufattanii jee. Zero. Wanni takka jiru zero gadi, zero mataachi akka jirtan. Zero gadi waan jiruun dhabe, sirriitti hin jirtanii sirreessaa jee namtichi. Hawaasni bakka takka jiru duniyaafuu faayidaa beekee akhiraa qofaame. Ani nin arge, namni deeggarsa community qabu, waraqaa ragaa qabu, tajaajila community kennee qabu. Galmeen salleen akka bakka hundatti wayyaa taatanii beektaa? Hawaasan gargaaraa, communityn gargaaraa, kunoo waraqaa ragalleen qaba jennaan ati nama amanamaa, nama jabaa beek. Namni tajaajila kennu nama jabaadha. Kanaafuu walitti dhufuun keenya dirqama, walitti dhiyaatuun dirqama, bakka qabaatuun dirqama. Bakka qabaatuun dirqama. Kana har'aaf humna teessan ta har'aa tana qofaa narraan madaalina, humna Rabbiitiin madaalaa. Ufiifuu akkana jirraa, nuti masgida maal binna yoo jettanii madaaltan isintu dogoggoree beeku. Namni yeroo takka ni karoorsa, yeroo takka hojiitti hiika inshaallah. Har'a ni karoorsina, yeroo muraasa booda immoo hojiitti hiika. Namuu dargaggeessi kiyya akka humni teenya bakka malee itti hin dhumne, akka ifaajeen teenya bakka malee itti hin dhumne, bakka Rabbiin jaalatutti akka dhumtu ani naaf gala. Amma isinii as jiru kanarra namni harka sadiirraa yoo waa'u cinaan tokko ka isin fakkaatu ka bakka biroo jiru ka amma alatti hafe akka jiruun beekaa beek, nama waa beeku beek, nama waa beeku baabaa kiyya. Harki cinaan tokko dargaggeessuma qalbii laafaatu fuula kiyya dhufe malee namni sakaalamee haalli inni jiru isa sakaale, eega baqarraa sakaalame, bahari irratti sakaalame, sakaalli itti guddatee hoggaa as dhufus dachaatti taatee namni magaalaa keessatti hafe cinaa keessan kana ta'uun shakkaa beek irraa oole waa xiqqeeffachuun gaariidha. Hanguma kana qofa keessaa laallee gammadaa jirra malee wanni qalbii nama cabsuus akka jiru numan beekaa beeka. Akkamitti namoota umriin isaatii fi jiruun isaatii fi duruu sarara gallakkise GPS'n harkaa badu jiru kana akkam goonaan Hujii manaa isinii haa ta'u inshallah. Wajji dhuftanii wal beeytanii. Hujii manaa isinii haa ta'u. Milkiin teenya ta duniyaa ta akhiraa diin keessaa beek. Karaa gabaaballeen horuu yoo barbaanne diinitti yoo harka maranne qofa. Jiruu bareedduu jiraachuullee yoo barbaanne caayaa amantii ka Qur'aanaa kana jalatti yoo jiraanne maatii tola, ilmaanii tola, nuutu tolaa beek. Jiruun silaa waa xiqqumaa beek. Nama hanga amma as dhufee har'a talaallii fudhate kittibaat beet labeet kittibaat waan jedhan tokko jira. Warra talaallii hin fudhatiin ka duruu dhukkubsate ka yaalinsa kophaa barbaaduu hafee beek. Silaa narraa hafuun irra hin turree beek. Ani yoggaan dhaammadhu ka qama'us hundinuu koottaan jedhe. Hundinuu ilmaan kiyya jee ture beek. Basii galee. Basii galaa. Hundinuu. Eessa kee akkam goona silaa ijoollee sana? Nama biroo qabdi. Miseensummaa wayii jirjiirratti amma dura miseensi laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah beek. Miseensummaa jirjiiranne. Haala amalaan duraa jirjiirame malee miseensummaa jirjiiranne beek. Barakallahu. Amma si galee ijoolleen sun badde jettanii narraan dhiisina hadaraa. Silaa yeroo dheeraa garee as jiraadhee ijoollee san waan dhaqqabu ijoolleen sun hammaatte jettanii dhiisina akka saahibatti akka wajji jirtanitti naa qabaatu. Qabaa ofi dhiheessaa. Yoo isinit dhufuu dadhabe itti dhaqaa. Itti deddeebi'a. Inshaallah Rabbi isin gargaara yoo Rabbi fedhe inshaallah. Inshaallah yoo Rabbi fedhe nuti kanarra haala har'a jirurra fooyyee qabu. Nuti akka qabu ka bakka qabu. Amma sii galee nuti akka qabu ka bakka qabu ka gama qabu. Nuti san Rabbiin akka waliin nu deebisu Rabbi irraa kajeella inshaallah. San Rabbi irraa kajeella yoo Rabbi fedhe inshaallah. Rabbiin tikasaatiin dallawa nutti ijaaree badirraa nu eegee bahar bishaanii abbaan du'elleen haa du'u dooniin keessaa ba'an. Bahar dilii kana immoo bahar irra hamaan isa kanaa beeka amma seenne kana. Bahar saniimi san baanee beeka. Bahar hamaan nama sodaachisu hamma seenne kana. Bahara dilii ha diin wallaalu ha badii bahara seenne. Inna lillaahi ibaadan fuxanaa xallaqu duniyaa wa khaaful fitana. نذروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفن. Gabroottan faxina qaba Rabbiin. Jiruu duniyaa akkanuma laalanii sodaatan. Bahar ta'uu argan. Bahar kana cehuudhaaf doonii nu feessa jedha. Dooniin bahar kanaan ceenu immoo ibaadaa Rabbiitii fi hojii bareedduudha jedha. Doonii saniin duniyaa irra ce'an. Yoo dooniin sun dhabe ni garraqama namni. Garraqamuun ni beektaame? Isin galee garraqamuun duraa tanaa beek. San booda immoo waan jiru ani hin lakkaa'u namni guddaa waan argee haasa'u. Waan jiru waan duutuu artificial tareefu ishee ishee Masaafiin nu odeessan. Jiruu artificial duutuu takka. Ta duniyaallee hin tolle akhiraa mi beek. Asumaafuu hin toltu jiruun suni beek. Jiruu artificial sanitti deebinee saniin hanga Rabbi nu ficcisiise finnee du'uun bareedaa mi nama Islaamaa. Kanaafuu waan xiqqoo qabnuun yaada qabnuun gama diinitti haa deebinu. Ani akka nama tokkotti isinirraa gammadaadha. Hawaasni magaalaa tanaa warri wayillee hin dhaggeeffanne warri kun akkuma guyyaa duraa waan kana qopheessuuf laffa'an ammallee akkamumatti adda galchinaaf laffa'aa turte jarri tun tuutti turte. Rabbi insha Allah waan nuti dhaggeeffatee kenne ol Rabbi isaanii haa kennu. Rizqii isaanii waan baasan keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Baalli harka jira. Baalliin umriin teessu beek. Abdulaziz akkas hin jedhin ture. Aboo baalli si harka jira. Odoo baalliin tun si harkaan fuudhamu. Egaa baalliin hin teessu wanni dabartiimi. Biyya dimokiraasii jiran jenne filmaanni wanni sirran turuu bar. Yoo fagaatte amata 5 kanummaan jaraa guddaan sunu amatuma 5mi 4mi. Baalli yeroo si harka jirtu kana dhaqqabadhuun jedhe. Bu'uura wahii Islaamaaf kaa'uu ganda kana keessa. Ani lammii tiyya ta maxxantee jiraattu arguu hin danda'u beeku. Waan si ajaa'ibsiisu irra. Tokko masgiida Yamanitti salaata, tokko masgiida Suuriyaatti salaata, tokko Turkitti salaata, tokko kolkolow. Hin fedhu beek. Hin fedhu dhuguman si himaa beek. Ani akkas hin qeebalu. Haa xiqqaattu haa guddattu markaza keenya tokko dhayna nama juun fedha. Maal isin galee? Suni yoomi insha Allah fuula keenya dura yoo. Namni dilli kun kolkolow adda faca'eetuma akka argetti kutuun hin ta'u beek. Kuni Sheekh Abdurrahmaan takka dhawa waan akkanaati. Jaynummaa yoo barbaade Baguma Rabbi waraana sin godhin Sheekh Abdurrahmaan. Baga keenya gamanuma si godhe silaa biyya fixxee ati. Waan jee irraa as deebi'uu beeku masgiidni qallaaliidha jee barreefu ijaaruun. Sheekh Abdurrahmaan khafiifa jee kunu masgiida ijaaruu moo khafiifa jee bar. Wallaahi ajaa'iba. Ee dhiiraa jira inshaallah Rabbi nu haa tolchu Rabbi nu haa gargaaru. Waltajjii har'aa irraa gammadaadha. Adurree gaafa Arafaa adurree fidanii aannan qiqqicaniif Oromoon bar Arafaa Oromoon Islaamaa Arafaa namaaf rifattii beeku. Mukallee muka jiidhaan cabsan jennuun jedhanii bar gaafa duraa. Muka jiidhaa odoo guyyaan Arafaan geenye waan manaan haxaawan illee cabsatan. Maali muka jiidha illee cabsan jedhan Rabbi faarsan nuun jedhan. Guyyaa Arafaa adurree waa qiqqicanii adurreen aannan dhudhuydee gammadde. Maal jette adurreen ni beekta? Kaniin har'aan hangana dhuge gaafan torba bule addeenya fuu raafadhe jette jedhe. Gaafan guyyaa torba bule waan matarra kaayatanuu raafatuun ooluu jette jabbar adurreen guyyuu akkas ta'e deemee. Anamma akkuma adurree saniiti guyyaa kanarra caalu yoo rabbi fedhe guyyaa milkii yoo jiruun jiraadha. Rabbi waliin nu deebisuu kajeellaa guyyaa har'aa irraa gammannee jirra. Koreen tun hoggaa waan kana xumurte galtee wajji gatteessee hanqinni maal? Wanni itti milkooyne hoo maal? Mu'tamara fuulduraa keessatti akka hanqinni har'a dabre akka hin deebineef akka gaariitti qorannoo moo maal jedhanii maqaan qorannoo deemsisanii katabanii lafa kaayanii mu'tamara dhufu keessatti ganaa international mu'tamar gaggeessuu teenyaa beeku. Maal jettan? Inshaallah. Haji'a sadii immoo anaa isin kadhate narraa qeebaltanii haji'a sadii ka gaafa nan galeetii beektu sun. Kana kalaame san isumaa fudhata shee. Lakki anas isumaa fudhata korumaas dhaabbattee fudhata. Jarri tole jee barshee. Ani isin shakka malee jara kana shakku. Assalaamu alaikum.